Ega akkuma isin argaa jirtanii Minnesota irraa dirree baga nagaan dhufteetillee na jiraatu baga nagaan jiraatti makiyaa Saudi Arabiyaa irra. Ega ajjechaan akkuma duriititti jira wanni haaroon wayiitu hin jiru. Oromoon bilisoomii tokko hin jiru. Oromoon biyya qabate tokko hin jiru. Ka biyya qabatee jiru namticha diktaatara abbaa irree abbaa qawwee isumaatu jira jechuudha. Norway irraa. Ozzy, welcome. Ega ka biyya qabatee jiru diktaataruma kaleessa Haacaaluu ajjeesisanii ka amma Jooriin fa'aa hiikellee isumaa ka hidhellee isumaa jechuudha. Namni haaroon wayiin dhufne politikaan haaroon wayiin dhufne jechuudha. Siyaasaan haaroon wayiin dhufne yaanni haaroon wayiin dhufne dhaabni biraa haaroon dhufee biyyan qabanne jechuudha. Arraan tana Joor Mohammad mana hidhaatii gabbayee ilaalla malee jechuudha hundi keenya. Mana hidhaatii gabbayee nutti fakkaata malee akki inni keessa jiru hacuucaan inni keessa jiru bakki inni jiru akkaataan inni itti jiru akka jabduudha. Nutti fakkeessuu barbaadan nu sobuu barbaadan siyaasa isaanii gowwaa kanaan nu sobuu barbaadan jechuudha. Arraan tana warri Jawaar fa'aa wajjin hidhame warri isa dura hidhame mana hidhaa jiraarrayyuu. Abdii Raggaasaa fa'aa maaltu baasu dhooge? Maan bayin Abdii Raggaasaa? Maan bayin Gammachuu Ayyaanaa? Maan bayin Koloneel Gammachuu Ayyaanaa maaliif hin bayin? Maaltu ba'u dhooge? Okay. Qabsoo karaa nagaatti amanuu barbaadee akkas fakkeeffachuu barbaada namtichi jechuudha diktaatarri kun. Gantuun ka Haacaaluu ajjeese ka Jowaar fa'aa mana hidhaatti guure akka isa mormineef filannoo sobaa gaggeessuuf kijibaan biyya qabachuudhaaf yoo tokkummatti ka amanu taate yoo waan dalage sanitti ka gaabbu taate waan godhe hundatti gaabbee dhiifama yoo ka ummata gaafatu taate maan hiikin jara san maan hiikin Gammachuu Ayyaanaa maafidhaan bayin maan bayin Abdii Raggaasaa badii maalii qaba Gammachuu Ayyaanaa badii maalii qaba badii maal qaba badii takkan qabu jechuudha. Akkuma Jowaar fa'aa oromummaa isaaniitiif ka hidhaman ummata oromootiif ka hidhaman akkuma Haacaaluu Hundeessaa diinni Oromoo Minilik diina Oromoo jalqabaati warri isa faarsullee diina kenna akkuma jedhe warri isa faarsullee diina kenna warri argitee isa jala shururukullee diina kenna akkuma jedhee ajjeefame akkuma Jowaar fa'aa dhugaa Oromoo waan dubbataniif hidhaman Gammachuu Ayyaanaallee sanumaaf hidhame waan biraa miti. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa sanumaaf hidhame. Abdii Raggaasaa kanumaaf hidhame. Kan nuti hin beekne dhaabni waraana adda bilisummaa Oromoo kana kafaa'oo jalarraa haga gubbaatitti mana hidhaa jiran. Nama tokkoof lamaan nu sobuu hin danda'an jechuudha. Jowaar mana hidhaatii ba'utti ni gammanna. Namni keenya har'allee Wallagga keessatti dhumachuu jira du'u jira bara. Du'u jira. Harargetti nama fixu jira. Maanan deeggariiniif Baalee Arsii keessatti nama keenya nurra ajjeesu jiran har'aan tanallee jechuudha. Siyaasa gowwaa Abiyyi Ahmad siyaasa gara deemuun beeyne kanaan nu sobuu hin danda'u jechuudha. Karaa sirrii irra deema yoo ta'e ummata Oromoo dhiifama gaafate kanurraa fixeef kanurraa hidheef dhiifama gaafate kan mana hidhaa jiru nuu hiike aangoo karaa nagaatiin osoo namni hin du'in gadhiise gaafa san jechuudha kan nuti argitee nagaa isaa mirkaneessinu. Jowaar Mohammad gaafa mana hidhaatii kan dura guyyaa lama guyyaa sadi torbee takka mana isaatti maaltu dalagamuu ture? Maaltu dalagamuu ture? Ijoollee mana sangaltu guutuu walitti guuranii maaliif mana hidhaatti dabarsan? Maaliif? Maaltu ta'e mana isaa keessatti? Maal godhan? Beeyna? Maaltu dalagame? Beeyna yeroo teknooloojiiti sagalee waan nama waraabu jiraachuu danda'a waan viidiyoo nama waraabu jiraachuu danda'a.
waan yeroo dheertuu booda miidhaa fayyaa isaa irraan ga'u achi keessa kaa'uu danda'an nuti beeknaa hin beeknu. Abiyyi jechuun nama marzii akkanaati. Abiyyi jechuun nama isaa wajjin nyaate nyaatu. Abiyyi jechuun nama Lammaa Magarsaa ka aangorra isa kaa'e nyaate. Abiyyi jechuun nama Jawaar Mohammad ka isaaf arraddaatiidha. Shufeerri ammoo Abiyyi Ahmadi jedhe nama nyaate. Nama Haacaaluu Hundeessaa Abiyyi ilma Oromooti jaalannee jibbine Oromoodha jedhee isa faarsi nama ajjeesisiise. Hin wakkata kan. Hin wakkatu. Lammaa ganee. Jawaar ganee. Qeerroo Oromoo ganee. Ummata Oromoo xiqqaa guddaa ganee. Osoo lola kanan badiin jedhanii lola banee. Ummata nagaa hin ajjeesin jedhaniin addabaabaa irratti baasee shanee jedh narratti laalaa jiilaa jedh abbaa torbeeti jedhanii magaalaa keessa oofaa ilma Oromoo. Wanni nurratti dalagame, wanti nurratti hojjetame waan taphaatii miti. Hundi mataa keenya keessa jira. Waan fagootii miti. Waan kaleeti. Waan akka seenaatitti Jeneraal Waaqoo Guutuufaa akkas dalagan, Aliyyii Cirriifaa akkas dalagan jedhanii nutti himanii miti. Waan ija keenyaan argine. Taaddasaa Birruufaa akkas dalaganii bar Minilik ummata Oromoo irratti akkas dalagee bar jedhanii akka nutti himansanii miti. Waan nuti ija keenyaan argine waan inni Abiyyi ummata Oromoo godhaa tureef godhaa jiru ammallee jechuudha. Ammaan tanallee kan inni godhaa jiru jechuudha. Har'aan tanallee sa'aatii kana. Oromoo yoo taate nagaan gabbaateen galtu hin ajjeefamta hin salphattan xiqqaatti. Waa meeqan nurratti dalagame kana hunda mataa nu jira. Har'allee siyaasa gowwaatiin nu sobuu barbaada. Kaleessa nutti dhaada leengadda Jawaariin faa manee dhaatii baasee kaleessa nutti dhaadataa ture. Maal dhaadate? Maal dhaadatee ture leengadduma kana? Kalee matana maal dhaadataa ture namtichi kun? Akka waan Abiyyi yeroo baay'ee wanni isaan nurratti godhuudhaan beekamu OPDO'n kun gaafa wayyaanee jalatti ergamanis har'as homa keenya nurraa fuudhanii homa keenya san gisee nu deebisan ni gammanna. Maastar pilaanii jedhanii uummanni Oromoo gaafa hiriira ba'u Oromoo fuudhanii hidhan. Hayyee Oromoo nu hiikaa jennee hiriira bana waa'ee maastar pilaanii gaafachuun hin hafaa jechuudha. Waa'ee maastar pilaanii gaafachuun hafee waa'ee Finfinnee gaafachuun hafee Oromoo mana hidhaa jiru nu hiikaa jenna. Ajandaa nuu kennanimi nuun kennine Oromoo nu hiikaa jennee hiriira baanaa jechuudha. Namni hiriira ba'ellee hin hidhama. Nama hiriira ba'ee hiitanillee nu hiikaa jennee gaafannaa jechuudha. Umrii isii guutuu OPDO'n diraamaa kana nurratti taphataa baate. Nama keenya nurraa fuudhanii hidhan nu hiikaa. Goota keenya nurraa ajjeesan Justice for Haacaaluu Hundeessaa jenna. Nu hiikaa jenna. Dhiigni nama du'ee haa nu ba'uu jenna. Gaafiin Oromoo waa meeqa ture? Akka gaafimmaan Oromoo sun deebiin arganneef ajandaa nutti kennan. Oromoon afaan kiyya afaan federaalaa naa haa ta'u. Afaan kiyyaan dubbadha. Afaan kiyyaan baradha. Afaan kiyyaan hojjadha jedhe. Gaafiin inni gaafate kan. Gaafii biraan gaafanne Oromoon akka Oromootti. Gaafimmaan isaa kun akka hin deebineef guyyarraa ajandaan nu kennama. Goota keenya nurraa hidhanii mana hidhaa gaafa kaayan goonni keenya nu haa ba'uuf hiriira baana. Biyya alaa kana keessatti biyya keessatti hiriira baana. Achi dura maaltu dalagamaa ture? Osoo OPDO'n aangoon qabatin duratti Baqqalaa Garbaa, Mararaa Guddinaa meeqa kamtu mana hidhaa ture? Gaafa sanis mana hidhaatii nu haa ba'uuf hiriira ba'aa ture. Ahmadiin Jabalfaa sheekonni guutuun mana hidhaa turan. Mana hidhaatii nu haa bayaniif ummanni guutuun lallabaa ture.
gaafsan sirna TPLF sababannaa jechuudha. Sirna TPLF wayiitii yumiti OPDO maarraa tana jechuudha. Warri gaafsan illee arraan tana garuu sanirraa barachuun hafe goota nurraa fixaniif dhiifama gaafachuun hafe nama mana hidhaatti guuraniif dhiifama gaafachuun dhiifama godhuu dhiisanii ufii kasilaa gabbayanii nuti dhiifama isin gaafanne hidhuudhaaf dhiifama jechuu qaban. Isinirraa hidhuudhaaf dhiifama nuu godha Oromoo jechuu kasilaa qaban. Nuti isiniif jennee osoo hin taane ummata isin duubaan jiruuf jecha mana hidhaatii isin baafne jedhanii nutti dhaadatan. Hin somne Abiy Ahmad dubbate afaan isaatiin. Wasaqni isa dubbate dubbii isaati. Galmee isaanirraa cufne sana yeroo barbaannetti banuu dandeenya. Anytime isin hidhuu dandeenya jechuudha. Waan biraatii miti. Kana bilisummaa qabnaa. Kanatti Jawaarin amannee Baqqalaa Garbaa amannee nagaan nuuf jiraatan. Kanaan booda karaa nagaatiin qabsaa'an jennee abdii wayiitu hin qabnu jechuudha. Ummanni akka Oromootti salphina keessa jiru. Ummanni akka Oromootitti xiqqeenna keessa jiru hin jiru jechuudha. Gaafa dhugaa itti himan hin aara namni kenna. Gaafa namni dhugaa dubbate hin aara namni kenna. Kun ammoo waan nama aarsu miti. Waan nama aarsu miti. Dhugaa jirtu tana. Abiy ar'aan tanallee boolla nuu qotaa jira kana amana. Abiy ar'aan tanallee Jawaarin fa'aa boolluma gadi fageessu jira. Oromoodhaaf boolluma gadi fageessu jira. Gaduma fageessu jira. Abadan Abiy Oromoodhaaf waan gaarii yaada kana nuu godha jedhee namni amanu yoo jiraate gowwummaa isaati homaa gochuuf hin dandeenyu. Qalbii mallaqaan bitanii waan nama keessa gasuuqanii miti. Homaa gochuu hin danda'u. Nuti akka Oromootitti maal gochuu qabnaadha? Nuni gamni kamana hidhaa jiru caalaa jechuudha. Waan beekaan kenna haga tokko namni nu jaalannu gabbayeef harka dhooyne agas jenne malee jechuudha. Warri abaa'oo jalaa haga gubbaatitti mana hidhaa jira. Kafaa'oon Baqqalaa Garbaa fi ijoollee gaaf dur gaafa Haacaaluu ajjeesan hidhan beeyna malee kaachi as hidhame. Kaachi dura hidhame. Kanu maqaa beeynu. Kanu maqaan beeyne mana hidhaa ciisa. Mana hidhaatti guurame. Abdiin tokko hin jiru. Ar'aan tana Wallagga keessatti kun Oromoo fitanii shanee finne jedhaa jiran argaa jirtan. Shanee wayita waa dubbatan shanee finneedha. Shanee kana bar waraabessu magaala keessaa godhanii bar. Maqaa shanee jedhamu kana waraabessu magaala keessaa godhanii nama Oromoo ta'e maqaa shanee kana sin maxxansanii si ajjeessan jechuudha. Kana namuu hin beeku. Kun ifaadha. Kun waan irraa haasan hin barbaachisu. Abdiin nuti akka Oromootti qabnu maa inni? Abiy yeroo barbaade nurraa hidhuu danda'a. Ka amma gabbaase kana yeroo barbaachisaa ta'etti ol deebisuu danda'a. Oromoo tana afaan qabee jira. Sodaa nama marabar sodaa keessa guuree namtichi arraan tan anumaa dubbatu kana iyyuu maa dubbataaf natti aaraa bar. Akka waan Abiy ummata Oromoo kana bilisummatti gadi baasee kana dheengadduma Jawaar fa'aa hiikee namtiyyuu gaafa asiin durallee jechuudha. Gaafa asiin dura namtichi kuni hin ta'u Jawaar irraa jalqabee Baqqalaa fa'aa irraa jalqabee xiqqaa haga guddaatti namtichi kuni hin ta'u Oromoodhaaf hin ta'u daandii hamatti nu oofa gaafa jedhan. Gaafa jedhanii hayyoonni kenna dubbatan. Namu aaraa ture akkamitti namni martuu waan aangoo barbaadu itti fakkaachuu ture. Martuu ammoo waan inaaf itti fakkaachuu ture jechuudha. Warri dubbiin galteef dursee arge. Warri dubbiin hin galiniif ammoo afaan isaa qabatee callisuu didee nama isaaf dubbatu itti duuluu ture. Osoo oolee hin bulin Oromoon ajjeefamuu jalqabe. Osoo oolee hin bulin Oromoon buqqa'uu jalqabe. Haga har'aallee nurraa hin cinne jechuudha. Bar osoo Oromoon maqaa Oromoo kanaan namtichi aangoo kanan qabatini osoo diina biraa taate tokkummaadhaan ofirraa dhoorkita bara. Yoo Amaara taate Dammaqaa Mokonnin maqaa Amaaraatiin dhufee aangoo san gubbaa gore
Oromoon har'a akkanatti waliin faffacaaftu aangoo fosoon ta'in oromummaa ofiitiif qabsooyti miidhaa irra jiruuf jecha tokko taatee qabsooyti silaa. Har'a maqaa Oromoo qabatee an Oromoodha jedhee Oromiyaa keessatti dhaladhe jedhee Oromiyaa keessa guddadhe milikanni oromummaa kiyyaa abbaan kiyya qotee bulaadha jedhee nutti hime. Milikata oromummaan ka ibsamuun qonnaan bulaanii miti. Oromummaan abbaan kiyyaan qotee bulaadha haartii akkas jechuudhaanii miti. Oromummaan dhiiga taani ideoloojiidha. Oromoo ta'uu isaa irraa dantaa hin qabnu. Oromoo ta'uu isaa irraa nuti haajaa hin qabnu. Waan Oromoo fayyadaa gaafa hojjete Amaarallee yoo taate Tigreellee yoo taate cinaa dhaabbanna. Waan nu ajjeesaa jiruuf ofirraa mormannaa jechuudha namtichi diktaatarri kun jechuudha. Diktaatarri waan nuti argitee waan nurra dalagaa jiruuf isa jibbina. Mana Jawaar keessatti dhaqanii osoo inni mana hidhaatiin bayinitti duratti mana isaatii ijoollee guuranii mana hidhaatti guuran. Maal gochuuf? Maaltu jira mana keessa? Jawaariin eenyu eegaa jira har'aan tan? Abaa eegaa jira? Kafaa